Amiira sitti hajameetti nu ferra ilaala hajumati tana rakkoon tana Aan Ahmed Hamid. Aan Ahmed Hamid maqaan isaa. Ahmad Ahmed. Ummaan isaa Haajiraa Ahmed Aliiti. Haajiraa Ahmad Ali. Abbaan isaa ta'u. Akaakayyoo isaati. Aan Ahmed Hamid Jibril. Illee yaa kabiira ilmaan lamaan irra facaasee qote akka huccuu darbee ce'u. Guutuu isaa. Kunilleen akkasumatti ka mataati. Kunilleen ka morma. Kanneen keessa jechuun bakka inni caccabe asirraa hiddoota mormaati. Barakaatu jirra jirtu hordoftootaa fi jaalatamtoota kabajamtoota keenya qaalii kunoo egaa har'aan tana imala karaa akkuma yaanetti itti jirra. Eega kaleedhaa walitti hin deebine saniifuu kunoo egaa amma ganda sheekaatti anaa fi obboleettii tiyyaa fi saahiba kiyyaas kunoo harki cabee egaa waliin achi yaa'u jirra. Waan ta'uma waliin laalla waan ta'u waliin laallaa mana sheekaatti illee yoo waraabbiin nu hayyamame isiniif waraabnaa yoo dhoorkaa ta'es jecha isaarra dhaabbanne waliin laalla jechuu barbaadeeti. Takkanaati hanga dhumatti nu faana turaan afeerraa teenya. Salaamtaan teenya tanuma amma imala keenya itti fufna. Waan dhaabbannu hin qabnu. Illaa egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kunoo mana kabiiraa dhiifamaa mana kabiiraa ol seennee gateenyee jirra. Saniifuu egaa haadha mana isaa mana jira oguu dhufnu isa manatti argachuu hin dandeenye. Haati manaatis akkanatti himtetti egaa amma imala kutee haaja uumamiitiif haajuma kanaa tanaaf imala kutee nuun jettee egaa dhufu jira. Haa dhufu isaas akkanuma kaameeraa keenya tatteenyee eenaan jaa. Kana malees egaa dabalataadhaan yoo kabiirri kaameeraa kaannee akka waraabu hayyames isiniif waraabna akkuma reefu isiniin jee yoo inni dhorkaa godhees yeroo biraa ogguu gallee waan goonerraa fi akka waan inni nukkannee waliin haasofnaa hayyamnaan ammoo hayyameewu waliin laallaa nuuf waliin turtii gaarii gaa kunoo mana kabiiraa jirra kunoo obboleettiin tiyyaas kunooti saahibni kiyyaas kadhawame kana rakkoo gurguddaadhaatu nurra ga'e ameerikaan wantaa sammee. Kanatti waa hunda qabannee dhufnee jirra nutiis dhibdee teenyaan wal qabsiifnee kabiirrinis akka waan kana nuuf hayyamuuf amansiisuudhaaf jenneeti walumaan laallaa hanga dhumaatti nu faana tura sheekni kabiirrin isaa dhufu. Kabiirri haa dhufu obsaan eegaa isinis haa dhufu hanga inni dhufuu malee asirratti wanni fi godhannee haa nu jirtu. Haajuu jabaattee nu fidee nuti sarara. Isa ifannee haa'uun hin ta'u. Ifannee aanee kanaa bara waraabessuma gaafa ciniin isan taana. Eeyyineeti. Haadha bu'uu maashaallah kabiirri mana irraa tolchee taa'u jira immoo. Mana kabiiraatii mana damiiraati. Isumaatti dhugaatanoo kolkolee. Egaa bunumatti dhugaa kabiirri buna dhabuu hin danda'u. Hin danda'u. Buna dhabuu hin danda'u. Shasharan dhugu kabiirri. Asharan dhugu. Buna dhabuu hin danda'u. Buna dhabuu hin danda'u. Bunaa fi libaana takka. Namichi baay'ee kana waan kana godhu jira. Egaa wanti namni waan kana godhu waan akkana Waan dhabu. nuu baasanii waan itti qabu foon nyaachisan jira. Foonuu kana bookatti hoolaan jiraa isaa itti qalanii nyaachisan. Nagarree reefu waraabessi dila asii gatare walla isaa sun waa qalaan isaa mataa fi kan kana asiin gataranii isaa. Bineensummaan bara amma afaan magriibaatiin gaamistiyyaa waan ol deema bara na dabarsuu didee bara karaa. Bira kutura dhabnee yoo. Waan na godhu baasee walumaa. Alhamdulillah rabbil alamin rabbi. Meeni ayna gaa dhufu kaayee obsaan ayna. Hoo kabiirri dhufe ulaa irraa Ahoo kabiiraa dhufe fakkaatti. Kaan hin raabani gaa kaan hin qabattee ammas natti hin iyyin asitti. Halkan ukkan na bulchita. Waalaikum salaam wa barakatuh. Nagaan ishee. Isin warri ajaa'ib na barbaadu. Anaa si barbaade kabiira kiyya akkam. Nagaa. Nagaa. Taayi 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 anaa si ziyaaraa taayi. Taayi. Guutuudha. Taayi guutuudha guutuudha sinaa guutuudha. Kabiira kiyya. Sitti hajameetti nu ferra ilaala hajumati tana. Ayyaa. Rakkoon tana Ayyaa. Rakkoo. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Onneen na butee baratti ol seennaan. Numaa rakkoon qabu. Hamileen hin taa'ee seeku jira. Waan hundaafuu. Teessee. Taa'e taa'e. Baga nagaan dhufte kaaye. Baga nagaan dhufte. Hafuura fudhu hafuura fudhadhu. Ayyaa. Hafuura fudhadhu hafuura si fudhachiisee keessatti hima kaaye. Ayyaa. Yaa sheeka kiyya kaa. Ayyaa. Haajaa nu jabaatteeti. Ayyaa. Abriinis nu jajjabaattee. Ayyaa. Haajaa tana gaa namni na furu gaa amma gaa rabbii gaditti addunyaarra ni jirallee jee yaanne beeyta. Ayyaa. Ni jirallee jee yaanne. Yoo isuma biraa fala harkadhe malee Ayyaa. falli hin harkadhu falli biraan jiru. Ayyaa. Dubbiitu haalaan na jabaatee niin qabame qabin hamaa keessaan seenee beekadhu. Kun obboleettiin tiyya tana. Mucaan kunis kana. Sababuma isii kanaa irratti gaa innilleen akkana daaraa ta'e anilleen caccabee gaa fayyaan qabu ammaa qabbanaachaan akkana godhee dhufe. Amma gaa sumaan na fura gaa rabbii gadi sumaan qaba. Amma dhimma kana walitti fayyisuu feetan moo akka isin itti feetan ittiin ga'an isinii dalagaa. Marabbaa. Wama Marabbaa. hundaa wama isin gama kiyyaan dhuftanii kan furmaata ilaalee isinii deebisa. Ayyee gaamee yaada keessan as kennadha. Ayyee wallahi sheekha kiyya galatoomi. Jabdumaatu sitti dhufite. Yaadni keetillee bareeda. Ayyee sheekha kiyya galatoomi gaa ayyee obboleessa kiyya gaa waan inni sheektichi jee jiraate. Haala jiruun gaa rakkoo jirtu itti himteeruma. Ittiin hima arraba kanarra harkatteera. Arraba kanarra harkatte. Gaa rakkoo jirtu nurraa itti himteetuma. Tana gaa sumaa keessa beeka. Ittiin hima guututti. Narraatti miti. Kabira kiyya waan dhufneef jechi lafarraa feetus qabeenya maallaqarraa feetus horii lubbuun deemurraa barbaaddus wauma feeteen irraan dhabdu kabira kiyya na gubbaadha. Wauma feeteenuu si jiraan jee. Waan if sodaattuu fi waan if dhaammattuu fi waan si qaqqabaa if keessatti akka hin jirtu if keessaa baatee hamilee teetiin akkuma amma dura nama haarjuu turtetti karaa bareedaadhaan akkanaaf itti ofiisu dhufe beektaa. Narraa yaadin ije waan biraa yaadin san jaayisa. Ujuraa isaa waa takka yaadin jiru ujuraa teetillee. Ujura akka hamilee laal lafarraa barbaadduun jee maallaqa irraan barbaaddus horii lubbuun deemurraa fayyadullee sin jee. Ayyee gaa akkana taate furmaata ni qabdi. Akkasitti laallee isin jidduu finnaa tanaa mi dubbii sanaa oliituu ni finnaa. Marabbaa. Amma isaan yoo dhiyaatan dawwaltee yaamtee akkasitti. Asitti moo? Ayyee. Miidhaa dawwaltee akkasitti finnaa. Ayyee marabbaa. Yookaanis yookaan didan taates akka isaan kaa barbaadanii finnaati irra dawwaluu ni dandeessaa amma. Irratti hin dawwala marabbaa rakkoon qabu irratti dawwala irratti dawwalu maatu yoo anumaa gootii waan kana. Wallabdee keessan laalee siingaa. Ayi marabbaa. Miidhamtees laalee. Akkasitti isaanis yaamtee gaa akkasitti dubbii isin jidduu finnaa akkasii wallabdee keessan laalamee gaa ayyee gaa mee amma kun. Wallabdeen tiyya sheeka kiyya. Wallabdiin teenya beektaa taatillee sumaa fixa jee akkumaan dhufetti wallabdiin teenya guddoodha. Obboleettii tiyya tanaatu obboleettii tiyya tana qaba inni. Ilmaan lamarraa qaba. Ilmaan lamarraa qaba. Ilmaan lamaan kana gubbaadhaan intala haboo tiyyee biyyarraa fidate. Intala fidate tana gaa intala haboodhaa gaa haati manaa waan shakkitu fide kaa'ee maallaquma isiitiin fide biyyarraa. Ergaas fide gaa iccitiin gaa beeka haa inni afaan qaban funyaanii dubbata jedhanii. Lakkuma ta'anii irra mul'attee irra qabame. Qabame qaammaniin fuudha jee miree amma gaa sababa san irratti gaa isiillee manaa fuudhee fidee isi achitti illee dhaqee waa isii fi intala san illee waliin mana deebise achitti illee harki xiqqishoo ana badee achii mana deebise niin fuudharra jira amma ijoollee lamaan tana irra ganna ixees ijoolleen tuyyataa moyitee yoo isii fuudhe rakkoodha kana biraan dabrimmaas mucaa kana ni agarta gartaan akkatti dhufu ani mataan kiyya jiruu nan qabu sheeka kiyya yoo waraqaa ragaatii fi mana haakimaa barbaaddees maallaqa Itoophiyaa heera 100,000 fi maaliitiin baase rakkoo takka hin qabu jechuudha. Sittiin agarsiisa mirkaneeffachuudhaaf waraqaa ragaadhaa kun olaale kiyyarraa fi kasarraa sittiin achi buura. Raajiidha muki. Kun raajiidha. Ammallee ganaa qaba biraa. Raajii seenaa. Kuni kiyya mataa walitti tokkoon namni laa qillee mataa guutuu gartaa miree qillee mataati kun guutuusaa kunilleen akkasumatti ka mataati. Kunilleen ka morma kanneen keessa jechuun bakka inni caccabe asirraa hiddoota mormaatii fi akka dhagaan gurraa kun booda nan tuqamnee fi hiddoota dhiigaa kanaan kan wal qabate hayya jechuudha. Kun ammoo duuyda gaa akka jiru ni agarta gaa duuyda kun amma duuydi jiruu takka nan qabu. Ka miilaallee sittiin as baasa. Kana boodan ka miilaa ka jalaa sanii kun harka mucaadhaati kun olaa mucaan jiruu takka hin qabu kun harka mucaadhaati. Daaraa ta'e jechuudha. Kunis kan inni arra fuudheef mucaadhaaf. Kana biraan gaa waraqaa bira mana dhiisite ba'an deemuun jee akkuma ati gaa ragaadhaaf mirkaneeffattuu waan kana hin danda'u naan hin jenne jeetiin yookaan karaa dadhabsiisaadha waan akkanaa kanarraa akka ati dhiifama waliin narra dabri naan jette jedhu yaadeetiin kana wal qabeessi fidee jechuudha. Saniifuu har'a akkasitti. Furaan kiyya suma kaani. Na furta kaa kunoo kaa ragaan kiyya kanuma ragaan kaa biraa kan isa fidu hin jiru wal dhabdeen tan isatti hime. Ayyee akkasitti ilaalee ani isinirraan tura. Akkasitti haa wal dhabbii obboleessitoonni fi haa dubbii mucaa obboleettii ta'e fuudheetiif akkasitti gaa hin jarjarin ilaalleetuma suutatti. Jarjaran taatu ayyaa. Akkasitti jidduufinna. Ayyee. Jarjaraan re'een horreetti Oromoon. Dhuga sumaan kabajeen dhufe. Akkasitti gaa amma isaanillee akkasitti yaamteeti dubbii kana asumatti haa Asitti. akkasitti jidduu finnaa sin jechuu barbaadeeti. Amma yaada biraa qabaattes kan dhudhuun sin jira. Yaanni biraa kaa akkuma teette gaa yoo gaa duuba kabiira kiyya an sila waan kun sumarra naa guutuudha isaan illee yaamuun feene kaa irra dawwaltee isaan yaamtu malee seegeette. Wanni tokko wanni asin na dhibe Yoo isaan irra dawwaltee dhufuu didan waan kana siifin cufa, yoo immoo isaan dhufan akkam isinirraa cufaa naan jettee miree irrattiin dawwalee mirkaneessaa ree waan kana. Irra dawwaltee mirkaneessitee akkasitti waldhabbii isaanii kana akkasitti asuma waliin Jarjaran taatu. Illee isaan irraa siyaasa isaanii irraa fuunee jara lameen akkasii waldhabee waliin akkasitti asumatti jidduudha situ qabnaa si jechuu barbaada. Khalaas kabiira kiyya rakkoon qabu kaa'ee telefoona sana as kanni bakka sanitti ishaan irra kaadhe. Ifaadhaa ciree bu jarjara kabiirilleen kaameeraa nu hayyamee jira anaaf ijee. Telefoona guddaa achirraan kaa'ee kan shaafaa kiyya kan. Kabiira kiyya duuba akkam na goota kaamee akkam ta'e isaanuma dawwalee ta'a. Egaa ammaan tana Wanni kun waan rabbiin illee ol nama dhoorkaati. Abbaa. Akkasitti gaa mucaa soddaa keetii kanatti illee dawwaltee akkasitti asii yaamtee akkasitti haa dhufuu akkasin laallee isaanii jidduufinnaa yookaan ammoo isin tun isaanumattuu diiguu waan dandeessu. Wanni kun waan rabbii wal nama dhoorkaati. Isaanitti moo anatti? Sumattuu waan diiguu danda'aati. Akkasitti isa dawwaltee amma bakka Yoon jiru waan kana qulqulleessee jechuudha. Yoo kijibni kee as keessa jiraate booda si deebitii naan jette. Yoo kijibni as keessa jiraate boodaan sitti deebitu. Akkasitti ati dhugaa adda baaftee isa immoo bilbiltee nu yaamuu qabdaan siin jedha. Asitti yookaan yaamee yoo manguddummaa dandeesse fixxee yoo dadhabde akkasii waan kana nu goota jechuudha. Yoo dadhabamte akkasitti wanni hundinuu narra. Marabbaa habiira kiyya naa jiraadhu. Siin qabaa rabbi gaditti hanqaan si qabu laal waan hin dhabe hin qabu amma tana mana baafnaan ni naaf hin jiru. Siin dawwala marabbaa siin dawwala. Kun waanuma torbaannaa sanuma qabna. Uuma fadhe haa kannu. Waanuma fedhe haa kannu. Waanuma kabiirri kan irra kan Ittiin dawwala. Akkasitti. Tokko isii sa'aatuu akkuma dhiyoo sana mataa addaan na diigetti as keessatti na diigame dhaabumee niin barbaadaa kabiira kiyya. Yoo rabbi laaffisee fi rabbi isa beeksisee gaa nu jalaa kaase yoo nu jalaa kaase. Cufaadha jaa kabiira kiyya. Cufaadha kasaa. Cufaa. Atillee mirkaneeffachuu ni dandeessi dawwaltee. Cufaadha. Eega cufaa ta'e egaa miilaan silaa deemtee ilaaluu qabda asitti toora kana waan hin dhiyaanneef gaa. Fageenya irraa hin Mee fageenya irraa yoo dhufteef gaa saahibban isaatii fi kanallee gaafachuu qabda. Mee nama saahibban isaa irratti illee mokkor ilaali. Saahibni isaa tokko ni jira dhugaa keessa jira nafni jira. Isa sanillee waliin naatti dallifta irraan tana oguu naatti katabdu. Wajjin hariiroo qabanii jira Nama jala wal jala namni Wal jala waan kana gocha kana ni qaba ni qaba lakkoofsa isaa. waliin hojjetan biyya irratti. Waliin qaba. Waliin qaba. Isa adda baase. Hin qaba. Hin qaba raappo. Ani sumaa waliin suusan akka waliin jiru. Kabiira kiyya. Rakkoon qabu irratti hin dawwala. Akkasi kaatumaan irraa dubbisee an amma afaan an beekta amma gurbaa soddaan adidee jira. Irratti hin dawwala saahiba isaa kun yaamuun oolu ni dalaga isaan yeroo tokko takka kanaan niin arga. Kanarratti dawwaleetiin kaa sikka naati sumaan irraa dubbisee waan jiraatti hima malee an afaan hojii godhuun illee hin qabu. Egaa ammoo wal lola qabna waan ta'eef. Wal dhabdii jidduu Yeroo kana soddaa keetii kun akka dhufee as jira. Akkana soddaanee as dhufe soddaanee kana gaa saahiba keessaati. Waan kana quba qabda. Jarri kun akkana nu godhii jedhanii dhufani. Yoo ka dandeessu taate aanee kana itti agaruu dandeessu taate yoo fiduu dandeessu fidi. Yoo san hin ta'in yoo sana milatu baatte kan jarri gaa waan jiru nu godhi jedhanii jetteetuma gaa akkasitti. Sumaan irraa fixa malee anamma isaanitti illee silaa akka dubbatu barbaadu ittiin dawwala kun malee. Yallaa kabira kiyya kaa itti dawwaleetiin jira. Sagalee laa hundi naa godhime ani telefoona xiqqaa kana. Kishoo eegana dhawaan ijji hedduu nan gartu. Sagalee anaa guddisa. Aloo? Dubbisa kabiira hin beekne jaa. Assalaamu alaikum. Aboo anaas ni barbaadaati dhimma keessa san fixuuf eessa jirta? Yaa. Dhufanii bari isaan hin jira. Sani eeyyiti ammaan tana Dhufuu hin danda'an. atis yogguun dhaga'uu harka keessaa qabdi yaani amma isaan gaa akkuma keetiin nuuf itti yaani ammaan tana haa naaf isaan gaa amma waa hunda walii gallee jirra yoo harka keessaa qabaatte gaa dhimma kana dhuftee akkasitti waliin laallee isin jidduudhaa fixuu fi Amma gaa wanni isaan murteeffatan tun karaa Rabbiitti illee waan namaa wal nama dhoorkaatee akkasitti mucaa saahiba keetii saniis akkasitti yoo si bira jiraate akkasitti gaa qabdee fiddee akkasitti gaa isin jidduu fixuu barbaanneeti ammaan tana asin nuu dhiyaachuu ni dandeessa. Ayyee. Ee jawwaala isaa cufaa jennaan akkasitti gaa ammaan tana si argachuu dandeenya. Egaa akka manguddummaatti ammaan tana akkasumas finnaati gaa amma asitti nu argamuu nu dandeessaa. Ayyee gaa ani ammaan tana gaa manuma kiyya jirraati gaa achuman nu dhufuu qabda ammaan tana. Ayyee. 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 Manguddummaan gaa eegani finna taate gaa ammaan tana asitti an gaa si wal arkuudhaan barbaade ammarraa gaa bakka kaaturraa bakka jirturraa kaatee akkasin nu arkamtuun barbaada akkasitti gaa tanaan isin jechuu barbaade yoo ammaan tana asitti hin argamne gaa wanni hundinuu gaa karuma hundaanuu gaa akkuma isaan fannitti gaa waan isaan naa gaafatan godhuufiin dirqama narra jiru waan ta'eef isiin dhagee. Hayya. Eega akkas jette egaa amma daftee asin nuu dhiyaachuu qabda egaa manguddummaan fennaati. Hayyee egaa amma mee duuba yoom wal arguu dandeenya? Hayyee. Hayyee. Hayyee gaa akkana taanaan gaa dubbiin eega dhumuu barbaadde gaa waan gurbaan miidhamee haakima baasee fi kanaas gaa eega kafalte gaa akkasitti gaa isaaniif walitti araarsineetuma jidduu finna waan taateef. Isaanii nan galchu jeera amma. Kabira kiyya irraa naa bahe. Hayyee. Irraa naa bahe immoo oomsanii haara na baasa. Irraa naa bahe kabira kiyya. Antanuma wannummaan dhiisi. Hayyee. Irraa bahe jee. Dhiisi kabira kiyya tijuma naa ofeeti immoo doosee. Irraa dabsi maqaa isaati haaluman naa guuteen. Hayyee egaa dhimmi kun egaa hin barbaachifne egaa wanni kun waliin dalagame waan taateef. Dhiira kiyya irraa naa dabsi waan rakkoon keessa jiru naaf beekaati. Waan hin mudachuu jiruu fi kana keessa jiru anaaf beekaa jireenya kiyya. Irraa naa dabseeti. Hayyee egaa. Irraa sochiisa kan biiroo kiyya narraa. Amma egaa guyyaa wal arguu dandeenyeef kanaas baay'inamaas nutti qabuu waan hin dandeenyeef egaa amma nuti kaayyoo egaa bakkuma duraa irra wal mari'atan san irratti an jaraa wajjin itti deebi'uun qaba hayyee. Akkasuma naa godhi. Kunoo keessan jiru jira. Hayyee. Keessa itti naa darbeete mataan. Hayyee egaa mee ammaan sana waan kana manguddummaan isin jirtuu fixuu hin barbaaddaniif amma. Kabiira kiyya hin barbaachisu akka manguddummaan fixu. Akkasii. Atumaan nurra jabaadha. Sirna rabbi jabaa amma rabbi gaditti qabnaa kabiira kiyya. Saniin ayyamu tanuma nu godhe immoo karaa nu baasu kanuma nutis amma. Amma nuti waanuma dhugaa kana nu barbaade. Nuti amma akkuma itti nu godhee gurbaa kana sossobtuunitti Itti dabsee tumaa itti jallisu. Itti nu jallisu. San barbaanna. Obboleettiin keenya illee yaada qabdu. Haa dubbattus illee. Sheekallee haa ibsitu. Akka maanuu godhu kaa kabiira keenyatti hime kaatiis waan kana Anillee rakkee. yaa kabiira ilmaan lamaan irra facaasee qote. Akka huccuu darbee ce'u naa godhe. Akka maraatuun barbaada. Hayyee egaa akkana ta'a. Isinii Haa maraatu laa. Akkana. Muciyyoo sanis jibbee dalagu. Haa maraatee ture. Naa jiraadhu kabiira kiyya. Kabiira kiyya. Bakka isheen jirtu barbaaduunis. Bakka kabiira kiyya jirtu rakkadhu banaa. Rakkoo hunda. Hayyee egaa mee maqaan isaa eenyu? Maqaan isaa Aanaa Ahmad Hamid naa godhi. Aanaa Ahmad Hamid. Aanaa Ahmad Hamid. Ka biraa ta'u. Isuma bichatti moo saahiba isaatis Isuma qofa. Isuma qofa nu goota kabiira keenya aanaa. Uumaan isaa ta'u. Ummaan isaa Haajiraa Ahmad Aliiti. Haajiraa Ahmad Alii. Hayyee. Abbaan isaa ta'u. Akaakayyoo isaati. Aanaa Ahmad Hamid Jibriil. Aanaa Ahmad Hamid Jibriil. Jibriil booda tokko deeme. Tokko maqaa yoo hin dogongoruu baadhe egaa akka waraqaa isaanii isaan irra ilaaletti Umar. Aanaa Ahmad Hamid Umar. Ahmad Ahmad Jibriil Umar. Ahmad Aanaa Ahmad Hamid Jibriil Umar. Umar akkana. Ifi immoo yoo shakkii keessaa qabaattan egaa wanni kun beektaa egaa booda isinitti deebi'uu dandeessu waan taateef akkasitti xiqqishollee taate isin wayii fi zannii keessaa hin qabdanii. Kabiira keenya hin qabnu nuti wooma si gattee agarsiifne waraqaa ragaatis ta'an qaree si agarsiisu jirru waan takka waan goone hin qabnu kabiira kiyya nuti akka hin deebine qulqulleeffannee wanni itti telefoona hundaas dhageessifne kana kabiira keenya nu godhe. Egaa akkana taanaan bareedduudha ammaan tana qamisa isaa hajalaatii fi Marabbaa uutu mana tokko. Uutu darzana. Uutu darzana. Qamisa isaa hajalaa haqaama xureetti aanu. Marabbaa. Akkasitti san fiddanii halaashu achi booda hoolaa gurraachallee. Hoolaa gurraacha. Lukkuu mataa adiillee takka. Marabbaa. Yookaan ta qaamni gurraachaa ta mataan adiillee taatus yookaan ta mataan gurraachaa ta qaamni adiillee yoo fiddan numa taati akkasitti waan hanga kanaa isinirraa barbaachisa. Marabbaa kabiira kiyya. Akkasitti wanni tun jaayiza waan jirtuuf. Taan qophii. Tun qophiidha. Akkasitti ujuraa isin kafaltan. Marabbaa. Ta torbaaniif feetan moo ta baatiif feetan amma isa ammatti irratti dalaguudhaaf. Kabiira kiyya ammumatti seenanii gara nu galchanii kofoo miila tokko malee kofoo malee koofan nu godhe kabiira kiyya. Ammumatti facaaftee maraataa Ammumatti ta'u. daaraa isa gootee mana keessaa wuy gootee isaaf miyyoo san wal jibbisiiftee adda facaaftee girgirii mana keessaa itti uumtee lafaan deemu jira moo samirraan jira qileen bu'u jira moo karaa deemu jira ta adda isa wallaalchiftee isa caccabsitee isallee akka mana galchitu nu godhe kabiira kiyya. Daaraa nu godhe kabiira kiyya. Kabiira kiyya sana nutti sajjate. Khalaas isinuu guyyaa 3 booda ni agartanii khalaas akka inni jiru bakka inni jiru beektan gaa guyyaa 3 booda isaa arguu dandeessanii waan as keessan tanallee waan beeku akkasitti gaa ijoollee zabanaa tanaan waan isin hojjettan waan beeku fiidiyoo fi maarree tanaas gaa. Waan isin martan tanaas waan beeku. Dhugaa keeti kabiira. Akkasitti tanaas nurraa sii fuudhaati torbaan tokko booda isin isaa ni gartanii baasii takkaaf isin inni maraatus akka fedhe ta'us naannoo isaa isinitti dhiyaachuu hin qabdanii. Dirmachuu isaan dhaynu jechuudha. Dirmachuu isaatis hin dhaqinaa isin jechuu barbaadeetti akkasitti waan isin hin jee hunda. Jaayisa godhannee dhufna. Jaayisa gootanii. Hoolaa mataa gurraachaatii fi lukkuu mataa adiidha. Ammaas huccuu qamisa isaa ka qomatti aanu jette. Ka qomatti aanu. Ka jalaa huccuu isaa ka shanxaa nu bira jirti yaa. Akkasitti isaan fiddanii uutu mana tokko wajji. Ayyee. Akkasitti fiddanii dhuftan. Marbaa kabiira kiyya kalaas kaa walitti. Illee dhiisuu qabdan. Inni masaadhaa Miidiyaa jettee. gidduutti illee wal hin beeyna. Akkasitti tanallee gad dhiisuu hin qabdan. Haqu qabdan tanallee miidiyaa irra. Ni dhaamsina. Akkasitti gaa ijoollee zabanaa tana waan beeku. Marabbaa kabiira kiyya. Waan isin jettan. Hin jiran. Ayyee galatoomna. Haa kabiira kiyya naa jiraadhu. Wanni hundi si dhibdu jiraannaan gaa wanti hundi Marabbaa. Womaan siin jee tana guutiiti. Rakkannaan anuu sitti hin dhibaan akkana. Du'aayii goonaati. Ayyee. Daftee deebi'uu qabda. Dafeetiin deebi'a marabbaa. Marabbaa. Ammaan dhaqee fidee dhufa. Kalaas kabiira kiyya silkiillee niin fuudha. Viidiyoollee waraabu. Kun egaa akkuma waliin argu jirru kabiirri viidiyoollee waraabini ta waraabamtellee haqinaan jee saniifuu obboleewwan kiyya qaali viidiyoo tanallee yoo danda'ame isiniifin ol baasaa yoo ammoo akka kabiirri keenya haqi jette niin haqa takkanaatiin isiniin jechuu barbaade hanga viidiyoo dhuftu walitti deebinutti obsaan eeggadhaan isiniin jagaa.